Bismillah, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu. Baga jiraattan hawaasa keenya, nageenyi keessan badhaadha, babaaroo fayyaa. Kun obboleessa keessan Hamzaa Booranaati. Namni an wajjin deemaa jiru kun Jeneraal Kamaal Galchuuti. Bakki nu jirru immoo biyya kabajamtuu argitee Makkatal Mukarrama sirna hajjii raawwataa jira. Guyyaa argitee dhagaa darbachuudhaaf gara jamaraatatti deemaa jirra. Kun hojjeeraan wajjin akkasitti imalaa jirra. Ayyaanni akkam isin wajjin jira? Baga ittiin isin ga'e jedhame, baga ittiin isin ga'e saniin haa jedhanu Jeneraal Kamaal Galchuu. Baga jiraattan, baga ittiin isin ga'e, ayyaana gaarii isin haa ta'u. Hajjii dhufnee hajji irratti hedduu gammadaa jirra. Isinis bakka jirtanitti iidaan baga isin ga'ee, baga gammaddanii isiniin jedha, galatooma. Maasha Allah. Egaa akkuma argitan hajjiin baranaa hedduu rahmata qaba. Rooba keessa deemaa jirra. Jeneraal akka ajaa'ibaa gammadanii jiranii. Dulleen hedduu gammannee jirra. Hajjiin kun waan hedduu nama gammachiiftu qabdi. Ammoo akka namtichi Harargee waan isaan gudii ishiin waan nama ulfaatullee numa qabdi. Ulfaachaa isaan immoo Rabbi nu haa laaffisu, alhamdulillah, waan gaariidha. Wanni khayrii qabu, wanni gaariin beekta, ulfinna malee tola keessa hin jirtu. Wallaahi dhuga. Wallaahi Isin dhuga. mee Waan mi'ooftuu, waan ulfaattuu keessa darbanii argatanii. Akkami? Jannanni illee kaa hagam qormaataan akka namni achi ga'u agarree jirra. Akkami? Hajji yoo jedhan duri biyyatti yoo dhageenyu homa laaftu seene. Hedduu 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 karaa rabbiititti qajeeluudhaaf qormaata guddaa darbuu qabani. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu gammade. Addunyaan duraan keessa turre ka biraa kun addunyaa biraati. Alhamdulillah rabbil aalamiin, bakka kanaanis nu gahe. Kan hedduu gammadee hunda keessan hireen kun akka isinii argamuu fi guyyaa tokko akka hajjii ijjattan abdii qabaa, jabaadha. Egaa hajjiin kun hedduu ulfaatti. Namoonni hajjii dhufan immoo irra caalaan isaanii maanguddoota biyya keenya irraati. Kallattii kidumaatiin gara biyya keenya kan immoo hanqinni gurguddaa jira. Jaarroleen hedduu rakkatanii namni baduun jira, waan hedduutti jira. Meegaa sirni hajji kun bakkuma leenjii waraanaa fakkaata Jeneraal Kamaal kan jechaa turanii. Bakkuma leenjii waraanaa nu yaadachiifta jedhanii dhakaarra bulanii. Jireenya Akkamitti jireenya argitan? Waggaa 35 dura keessa dabarre yaadannee kararra bulu jira. Bakkuma geettanitti rafaa jechuun jira, ka'aa jechuun jira, bakka geettu salaattaa, waanuma naannootti argamu nyaattaa. Kan namatti tolummaa uummanni addunyaa guuturraa asitti wal ga'ee, gurraachi, adiin, dheeraa, gabaabaan, jaarsaa, jaartiin, daa'imni hundi addunyaarraa asitti wal gayaa. Wallaahi hedduu nama gammachiisa. Kaleessa yeroo Arafaa dhadhutti katakkuu godhamee hin beekne roobaan nu dabaale. Kadhaa hedduu olmaa'onni gurguddoon ka keessa jiran booyanii rabbii fi kadhachaa turanii. Wallaahi san rabbi nu dhaga'ee roobaan nu badhaasee jira. Hajjiin kaleessaa haga har'aatti jirru hedduu gammachuudhaan ka guutame. Rabbi isinillee kanaan isin haa ga'u isin hin jenna. Maasha Allah. Egaa namni bakka kanaa hin bololle hin jiru. Hundi keenya bakka kanaa hin bololla. Haqiqatan sila dandahame an fakkeenya namni akka kiyyaa kun gaafa dukkanaa yeroo hamaama sanillee biyyuma kana keessa ture. Jeneraal wajjin amma haasa'aa turre, waggaa afraan har'aa yeroo hin yaadattan namni bakka tokkotti dhume san, amma naannoon karaan nu gubbaa jirru sun bakka namni yeroo san itti dhume ture beektaa? Namni gar 2000 olii bakka dhume san, warri 2000 reenfa san hunda keessa anillee keessa ture. Rabbi na baasee har'a kun ammallee deebi'ee hajji san keessatti argama. Hajjiin kun waan hedduu mi'ooftuti. Ibaadaa argitee rabbii hayyee jechuuti, ajajamuuti. Namni agan ga'u kutaa addunyaa kana hunda irraa dhufee armatti ajajame, rabbii kiyya siif an ajajamaadha, akka naan jette san nan raawwadha. Ilmi namaa arma dhufe arma walii qabamuu isaatiin rabbiin wanni inni fayyadamu hin jiru. Dhagaa nu darbiinu kanaaf rabbiin wanni inni fayyadamu hin jiru. Huccuu qullaa keessa baanee carqii marxifannee, nama keenya tokko yaadadha, carqii maratan kan argite wayaan jalaan uffatan sun hin jirtu abbaa qabeenyati. Ani du'a malee wayaa jalaan uffatan san uffadhu malee hin deemu jedhee dide achi. Dhaquu dide. Dhaquu dide. Ani Kun hayyamamu asitti. Wayaa keessoo san uffadhu malee akkamitti wayaan annam guddaadha, wayaan kun eeginarraa baate qulla biyya keessa dhaabbadha jedhe. Hin dide maanguddoon sun cufinu eegetti yoo hubachiifnu rabbitti akkana jedhee namni kutaa addunyaa cufinu wayaa keessa ba'ee namu carqee hammaratee dhufa jennaani. Hayyee, eegi rabbi akkana ajaje, ajaja rabbii guutuudhaaf lafa kanarratti dhufne jedhe. Namu akkanatti akkuma wal fakkaatu hin argita. Kopheen Kophee bareedaa qofa uffattu hin qabdu. Hoteelli bareedaan five stariin qofa sii qabamu hin jiru. Ahummatuma wajjin dhagaa gubbaa rafta. Hiyyeessaa. Dhugaa wallaahi. Hiyyeessaa. Dureessi cufni wal qixxoomee. Bakka ilmi namaa hundi qixa itti ta'e lafa kana Gurraacha. irratti dhugaa dubbachuudhaa fi qabeenyi maal akka ta'e hiikkaan isaa asitti namaa gala. Nuti ilma namaa taanee qabeenya horachuudhaaf fooqii, makiinaa, waan babbareedaa jireenya addunyaa tanarra hawwina. Asitti garuu warri san qabu, warri san hin qabnes hundumtuu gubbaadha uffata adii takkatti jalaa takkatti akkasii maratee gaafa duuneetti awwaallamnu qofa ka jalaan uffanni tokko namaan hayyamamne. Kana uffataniiti bakka dhaqan hunda jechuudha. Guyyaa kana hunda kanaan dabarsanii sirra xuraa'ee sirra cincitus kanaan deemtaa jechuudha. Alhamdulillaahi, duuti akka nurraan oolle kanarraa barannaa. Qabeenya addunyaa kanarratti nu gowwoomsu, haqarraa nu fageessu, hiikaa kan qabne ta'uu isaa asirratti agarraa. Subhaanallah. Guyyaan fuula rabbiititti gaafataman akka jiru bakka itti namni hundumtuu itti baratu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf jireenya addunyaa kanarra haga jirru rabbii keenyas akka hin irraanfanne, waan nurraan oolle karaa rabbiillee akka deemnu, saniifillee akka hojjetannu dhugaa dubbachuudhaaf barnoota guddaa agarree jechuudha. Rabbi kanarratti illee isin haa jajjabeessu, kanaan illee isin haa ga'u. Hiree nu arganne kana akka argattanis rabbiin isinii kadhannaa. Baga jiraattan, irra deebi'ee Eid Mubaarak. Ayyaayee, egaa ammallee Eid Mubaarak. Guyyoottan sadaan kun argitee guyyoottan ayyaama shurbi wal akli, akka gaariitti nyaadhaa dhugaa. Ofii keessan qofaa miti, ollaa keessan nyaachisaa, hiyyeessa yataama yaadadhaa, rabbii keessan yaadadhaa, wal gargaaraa. Duniyaa kana gubbatti hagii nu jirru haga gabaabdu, haguma jirru kanatti dhugaa wajjin haa hiriirru, dhugaa haqa faan haa dhaabbannuuti, cubbuu irraa haa fagaannu. Daba walirraa hojjechuu, cubbuu miila wal sakaaluu, hamtuu walirra yaadu, waan akkana kanirraa gaafa fagaanne addunyaan kun addunyaa milkii, addunyaa badhaadhinnaa nuuf taati. Bakkuma jirrutti argitanii cubbuu irraa fagaachuun, keessattuu Oromoon kenna, Oromoon argitee aadaan inni ittiin beekamu inni guddaan hammachuudha, waan gaarii hojjechuudha. Aadaa qabna, safuu qabna. Safuun keenya sun amantii keenyanillee waliin dhabdu, amantii keenyanillee wal deeggarti, wal jajjabeessiti. Akkuma uumamatti uumumaanu Oromoon aadaan nu qabnu aadaa bareedaadha. Aadaa keessanillee jabeeffadha. Nama qe'ee keessan jiru tiksa. Oromoo cubbuu walirra dalagdu wal aaltan hin callisina, walirraa dhowwa. Jarana kan cubbuu hojjetu dhiis. Calleessi hamtuudha. Biyyi tokko gaafa isiin baddu gaaf beekan argite cubbuun osoo lafarra deemtu cubbuu kanarraa callise, gaafas argite biyyi baduun ishii gaafas jechuudha. Cubbuu argitanii hin callisina. Cubbuun deeggarina. Cubbuu lola. Cubbuun nu balleessiti. Biyya balleessiti. Saba balleessiti. Dhaloota fashaleessiti. Cubbuu irraa haa fagaannu. Namni cubbuu irraa fagaachuudhaaf immoo amantiin murteessadha. Amantii kamillee qabaadha jaran. Oromoon kun amantii hedduu qabdi. Ka kiristaanaa ni jira. Ka pirootestaanti ni jira. Waaqeffataan kennallee ni jira. Cufinuu ka cubbutti ajaju hin jiru. Amantii qabaachuun, amantiin keenya immoo adda addi ta'uun, kiristaanni jiraachuun, kaan jiraachuun waan wal nu dhabsiisu, waan wal nu jibbisiisu osoo hin ta'in, waan argitee walii jaalannee, walii kabajnee waliin deemnu. Amma anilleen amantii qabu, jeneraalillee amantii qabu, kaalleen akkanuma amantii qabu. Amantiin immoo ka dhuunfati. Wanni biyyoomaa immoo hunduma kenna. Akkuma Somaalee dhandhee waliin dhumne san, akkuma Somaalee boolla tokko waliin awwaalamne san, waan biyyooma waan gurguddoo akkasii abbootiin keenya nuu dhaamte. Kan irra dhumurra waan jettan. Wanti jira yeroo jiraate amantaan islaamaa dhugaa dubbachuudhaaf, haqa ofiitiin falmachuuf, haqa ofii barbaaddachuuf, karaa rabbiitirra deemuudhaaf hedduu ka jaallatamuu fi murteessaadha. Kanarratti haa jajjabaannu isiniin jedha. Karaan irra jirru karaa haqa barbaachuuti, dhugaa barbaachuuti, haqa namaa tuquu, dhiibuu kana keessa hin jirru. Kanaaf addunyaa irratti xiyyeeffannee dhugaadhaa fi karaa rabbiitirraa maqnee rakkoo keessa akka hin seenne, addunyaa kanarra haga jirrus dhugaadhaaf akiraa keenya boruuttiifis haa jabaannu. Jireenya keenya gabaabduu tana keessatti seenaa hin dabarre hojjannee addunyaa tana irratti baqaa gaarii karaa namoomaatiinis, oromummaanis, amantaanis jiraannee darbuu qabna. Jajjabaadhaa isiniin jedhaa, galatooma. Egaa ulfaadha hawaasa keenya, fayyaa nuu ta'a, nagaa nuu ta'a. Ergaa hagas eegi dabarsine nin gaha. Amma kunoo egaa akkuma isan argitan uummanni xiqqaa guddaan, diimaa gurraachi, Gabaabaa dheeraan, hiyyeessaa dureessi, kanoo ka bifni adda addaa kun cufinuu akkanatti sarara qabatee nami walitti hin bu'u. Namu argitee akka Rabbiin isa ajajetti dhagaa kan darbachuuf argitee gar jamaraata deemaa jira. Namnu Islaamummaa jechuun argitee harka kan kee Rabbi kennu jechuu, waan Rabbiin si ajaje hayyee jettee fudhachuu jechuu. Akka Rabbiin ajajetti Ameerikaa irraa, Awurooppaa irraa, Awustiraaliyaa irraa, kutaa addunyaa jiru hundarraa namni hunduu dhufee bakka kanatti akkanatti ajaja Rabbii guutuudhaa fi hundi keenya bakkuma jirtan nutti jabaadha. Akkuma walii dhaamne, jeneraalillee akkuma dhaaman, dhugaa irratti haa cichinu. Amantii keessan bakkuma jirtanu jabeessa. Amantii jabeessuun hammeenna miti. Ka amantii jabeessee Rabbi isaa sodaate dhugaa ummata isaa bakkuma hundatti tissa. Ka Rabbi isaa wal lolee, Waaqa guddaa wal dhabe, Rabbii wal dhabe, saba isallee kabajee dhimma saba isaa bakkaan hin ga'u. Wanni guddaan Rabbii Waaqa sodaachuu. Ka Rabbiin sodaatin saba keenyallee bakkaan hin ga'u, karan nu hambisa. Ajaja Rabbii keenyallee kabajnee ummata keenyadhaaf dhugaa ummata keenya akkuma kaleessa bara rakkoo san jaarraa 100, jaarraa argitee waggoota jaarraa tokkoof ol akka waggaa 150 ol hayyoonni keenya qabsoo hamaa hadhaawaa geggeessaa turan. Baddaa Baalee irraa jalqabee raasaa keessatti argitee hayyoonni keenya dhuman, dhugaa irra dhumanii, dhugaa fedhanii du'an sanitti, ammallee dhugaa saba keenya haginni bakka barbaadu dhaqqabutti, bakki inni argitee barbaadu dhaqqabsinutti, hundi keenya cichinee bakkuma jirtanutti dhugaa gargaara, dhugaa wajjin dhaabbadha. Ka dhugaa hojjate jajjabeessa, ka dabaaf cubbuu Oromoo irratti hojjatummoo balaaleeffadha. Ammoo Rabbi keessan kadhadha, ammoo Rabbi arbaan nu ga'ellee galatoonfadha. Horaa bula, deemana. Wanni guddaan nu dhaamnu kanuma. Dhaamsa kana sanii dabarsaa jirru Minaarraa obboleessi keessan gaazexeessaa Hamzaa Booranaaf Birgeedar Jeneraal Haji Kamaal Galchuu wajjinidha. Nagaatti nu jiraadha. Isin jaalladha. Isin jaaladha. Nagaatti.